akkasitti duba hedduu takka miidhanii kunoo bahar akka hedduu takka karaa irratti laaffatee jira jechuu jedhanii inni yeroonii fi araba saniin wal lolonitti akkasitti wattumame jechuu maaliif inni dhiira gaa arabni yoo natee nama lama mookachuu sanii ol taanii itti tumanii jechuu biyya namaa keessatti garuu firraa nama dhorkuulleen hin wannan taatula amma fakkeenyaaf namni biyya fiitii fi biitii namaatu adda adda akka fedhe taatu seera ati arabaa wajjin mirgan qabduga kanaafuu jarri keenya humni akkanatti diina walitti bitee yeroo wal tumsiisu kuni waan haalaan fokkotaati kuni waan haalaan fokkotaati silaa namni keetilleen situme nama keetii situme mirga silaa wal qixa qabdan yoo taates keetika biyya san keessatoo akkami biyya namaati bar biyya jechuun namni nu akkasii namni nu biyya fiin jirre fi biyya namaa jiru adda adda akkasii kabajamtaa firdoftoota xiyyaara ulfaata rabbiin gaabira jaha jiraatu isaan amma hedduu takka baqa isaas tumanii isaan amma ergeessa tumanii boodallee fa'ai amma inni numaa bara ilmaan qaidallee ilmaan isaa jalaanaa guurii jechuudhaan mulukaallee baqa yoo ilmaan sana sanaa guruu baatti jaan amma bahartumne baharammaan tana dhukkubsate yaakima jira sambooda ilmaan isaa kana jalaa guura jedhanii fayyaduutu mala ilmaan isaatillee rabbi haa eeguu fi fatiyaalleen akkasuma ilmaan isii jabeeffachuudha qabdii bal'oollee ifeeganii haala sanii yoo deeman malee ummanni kuni isaaniif rafaan jiru wallaahi akka nama gaddisiisu kan guddaa nama gaddisiisu irraa hafaan jiru jechuu jarri hanga isaan kana bar maraachanii huccuu keessaa huccuu darbisiisuuf barbaadan waanuma isaan nama gaddisiisu irratti hojjetanii jechuu gocha suukanneessaa duraan raaqa jalqabee wanti inni dalagaa ture akkuma inni fayyaa dhabasaa qaduusanitti deebi'u waan inni hin hojjenne hin jiru wanti inni hin goone hin jirtu durarraa jalqabee jechuu kanaafuu wallaahi rabbiin biraa jiraatu hordoftoota fi kabajamtoota keenya nama yuutuu du'aa godhaa fi bika jirtanitti hanga viidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.